Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed leenjii hooggantoota paartii badhaadhinaa mata duree guddina dameelee ilaalama mootummaa ida'amuutiin jedhuun kennaniin dhimmoota adda addaa kaasaniiru. Dhimmoota leenjichaan xiyyeeffannaa argatan keessaa guddinni dinagdee fi ijaarsi misooma bu'uuraalee isaan ijoodha. Itoophiyaan waggoota dheeraaf sirna dinagdee damee qonnaa qofa irratti hundaa'ee hordofuu isheen guddinni dinagdee biyyattii gama hedduun hubamuu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa guddina dinagdee ilaalchisuun kennaniin dubbataniiru. Keessumattuu Itoophiyaan waggoottan darban moodela dinagdee mootummaadhaan durfamu hordofuun ishee biyyattii gatii kanfalchiisuu ibsaniiru. ለምሳሌ አብዮታዊ ዴሞክራሲ ተራማጅ የፖለቲካ ልሂቃንና fakkeenyaaf sirni deemokiraasii warraaqsaa hayyoota siyaasaa fi hayyoota diinagdee walqixa hin ilaalu ture. Hayyoota siyaasaa kan uummataaf dhimmaman ofii isaanii akka dungoo baqanii uummataaf kan dhamaanidha jedha. Qabatamaan kan mul'ate garuu hayyoonni siyaasaa kun qabeenya saamuun yoo sooroman dameen dhuunfaa immoo akka quucaru ta'ee ture. Adeemsi akka kanaa biyya keenya keessatti yaalame kun biyya keenya kasaaraadhaaf saaxileera. Mootummaan ida'amuu cabiinsa akka kanaa guddina dinagdee quucarsan suphuuf moodela tumsaan hojjechuu hojiirra oolchuun bu'aa qabatamaa argamsiisaa akka jirus dubbataniiru. Haaluma kanaan hirmaannaa damee dhuunfaa fi mootummaatiin jijjiiramni qabatamaan damee turizimii irratti mul'ate fakkeenyummaan kan eeramu ta'uu kaasaniiru. ፓብሊክ ፕራይቬት ፓርትነርሺፕ ኢትዮጵያ ውስጥ Itoophiyaa keessatti tumsa mootummaa fi damee dhuunfaatiin piroojektota gabbataa, gorgoraa, wancii fi isaan biroo hojjetamaniiru. Fakkeenyaaf ukukubsuu tokko malee addunyaan irra naanna'e hundatti riizoortii akka gorgoraa qulqullinaa fi hammaan guddaa ta'e argee hin beeku. Namni kana amanuu hin dandeenye gorgoraa deemee yoo ilaale hundaa hubachuu danda'a. Kuni kan hojjetame mootummaa yookaan damee dhuunfaa qofaanii miti. Tumsa mootummaa fi damee dhuunfaatiin hojjetame malee. Kana jechuun mootummaa fi dameen dhuunfaa tumsaan yoo hojjetan bu'aa barbaadamu fiduu akka danda'anidha. Pirojektii wancii yoo fudhanne ji'oota 3 darban qofatti lammiileen Saawudii 10,000 wancii daawwataniiru. Saawudii qofarraa jechuudha. Sireen jiru garuu keessummoota kana caalu simachuu hin danda'u waan ta'eef dunkaanota dhaabuudhaan keessummeeffaman. Kana caala bal'isnee osoo hojjenne bu'aan argamus akkasuma dabaluu akka danda'u tilmaamuun ni danda'ama. ቢበዛ አስቡት ምን እንደሚያመጣ Itoophiyaan waggoota muraasa darban sirna dinagdee dameewwan misoomaa adda addaa irratti hundaa'ee fi hirmaannaa damee dhuunfaa fi mootummaatiin dabalameen milkaa'ina abdachiisaa galmeessaa akka jirtu kan ibsan ministeerri muummee Abiy Ahmed qabeenya kuufamaa damee albuudaa badhaadhina biyyaaf oolchuuf xiyyeeffannaan hojjetamaa akka jirus ibsaniiru. Haaluma kanaan bara 2012 oomisha warqee gabaalaatti argame irraa doolaarri miiliyoona 28 argamuu dubbataniiru. Hammeentaan kun bara darbee gara doolaara biiliyoona 3tti guddachuus ibsaniiru. Itoophiyaan haaluma amma eegalteen dameewwan misoomaa adda addaa irratti xiyyeeffannaan yoo hojjette waggoota muraasa keessatti biyya kabajaa fi ulfinaan waamamtu akka taatus ibsaniiru. በ2012 ኢትዮጵያ ኤክስፖርት ያደረገችው 28 ሚሊዮን ዶላር ነው። Itoophiyaan bara 2012 oomisha warqee gabaa alaatti ergite irraa doolaara miiliyoona 28 argatte. Bara darbe immoo doolaara biiliyoona 3 argatte. Waggoota muraasa keessatti dandeettiin oomishuu hangam akka dabale tilmaamuun nama hin rakkisu. Gaazii, xaa'oo fi sibiilaa fi isaan biroo dabalaa yoo deemnu hammeentaan kun baay'ee dabala jechuudha. Itoophiyaan qabeenya gaazii, xaa'oo, oomisha daawwitii fi anniisaa kuufamaa hin tuqamin qabdi. Itoophiyaan dameewwan kanneen misoomsaa yoo deemte waggoota muraasa keessatti biyya gooftaa jedhamtee waamamtu taati jechuudha. መስታወት ካስጀመረች ማዳበሪያ ካመረተች ለትራንስፖርት ጋዝ ካወጣች ኢነርጂ ካመረተች ጌታ ነች ማለት ነው። ጌቶች የምትባል ሀገር Ijaarsi dhaloota ida'amuu qajeeltowwan bu'uuraa sirreessuu babal'isuu fi gumaachuu jedhaman irratti hundaa'aa kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed tumsa damee dhuunfaa fi mootummaa yaadama ida'amuu bu'uureffateen badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'us mirkaneessaniiru.